Danga khefirra egu qofa malee ilmi namaa nan dhibu. Ilma namaa sumaaf hin dhiise ofirraa eegu sin dhaqqabu. Gubbaa malee keessaan nan geenye ati kan keessa quba qabu. Mi'eessuuf addeessuun si bira namni urgaaf ajaas nan dhibu. Angusaatiin nama zallame boodigaardiidhaan hin eegamu. Jiruu boodaan dulloome du'e biyyee keessaatti hin awwaalamu. Waan hojjate irraa gaafatamu ofiif kaasaa malee hin kaafamu. Hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan qophaa gabbaaramu. Hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan qophaa gabbaaramu. Tola isaatiin har'a geenye kunoo nagaya fi fayyaanii. Farfama faaruun isaan malu gara lafaa khiyya rahmaanii. Tansaatii eenyu wajjin qabu jireenyi kun dura boodaanii. Du'aaf jiruun harkasaa jirti eenyuyyuu wajjin morkatanii. Lafti nuti irra jiraannu ogummaa isaa dachiif samiini. Teessuma lafaa diddiriirsee keessa dhaabee tulluu gaarreenii. Halkaniif guyyaa jijjiiramu waltaraa dukkanaaf ifaanii. Waqtiilee gannaa fi tambunaa kan fi durooba fi caamaanii. Waqtiilee gannaa fi tambunaa kan fi durooba fi caamaanii. Yaa gaarii koo jechaan siif dhabee siin faarsa jecha naa laaffisii. Yaa ogeessa abbaa rahmataa qopheessaa jannatul firdawsii. Suma kan garaa hin jabaanne hundumaafuu gara laaffisii. Sodaa kee qofa madaalamaa sibiila dureessaa fiisii. Bareedaa beekaa fi qulqulluu salaam yaa maalikal quddusii. Argaa keessaaf gubbaa ilmaa namaa waan jiruu fi sudurin naasii. Hikmaa kee namni ittiin dhaqqabu waan gootuuf si beeka hundasii. Qormaata kee akkaan hin kufne narratti moosisin iblisii. Qormaata kee akkaan hin kufne narratti moosisin iblisii. Hakim kiyyaa situ ogeessa hin dadhabdu hunda dandeessa. Nan ofii keete keessa nan baasini muraate keessa. Angusaatiin nama zallame boodigaardiidhaan hin eegamu. Jiruu boodaan dulloome du'e biyyee keessaatti hin awwaalamu. Waan hojjate irraa gaafatamu ofiif kaasaa malee hin kaafamu. Hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan qophaa gabbaaramu. Hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan qophaa gabbaaramu. Ati osoo mootii aalamaa hiyyeessaan jetta yaa cibaadii. Kafaraaf qajeelaa hundumaa nyaachiifta riizqii buuftee gadi. Yakka guddaan yoonii fi dhufee hangaa hojiidduu samiif ardii. Gabrichi kee tawbaa deebinaan dhiisuudhaan irra kuttaaf badii. Cadaaba uumtee hin callifne uumtee jiraachuusaa beeysiftee. Ergolee kan kee hunda isaanii akka beeksisaniif ergite. Filannoo dirqama hin qabne sarara kee diimaa labsite. Ofumaaf dallamee namni didee dangaa kee tarkaanfate. Ofumaaf dallamee namni didee dangaa kee tarkaanfate. Tolli kee anna qaanfachiise osoo noggaa yuusiddi laa'u.
An argaa dhihaa fi barii sumaa waanii fedhu naaf tahuu si taate malee barkan biraa guyyaa tokko fuunan danda'u dogoggoraa guyyaa tokkootiif silaa tureem kan na aari'u rabbii koo aan osoon si qabu humaa waa tokkoof hin yaadda'u sababaa fi karoorsaa malee sumaa kan galma kun na gahu na eegi ani sitti yaada amrii teetiin galee bobbahu yaa rahmaan si dhabnaan salphadhe na godhi akkaan si wal ta'u yaa rahmaan si dhabnaan salphadhe na godhi akkaan si wal ta'u Aangoo isaatiin nama zallame boodigaardiidhaan hin eegamu yeroo boodaan dulloomee du'e biyyee keessaatti hin awwaalamu waan hojjate irraa gaafatamuuf ofiif kaasaa malee hin kaafamu hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan kophaa gabbaaramu hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan kophaa gabbaaramu. Dangaa keefirraa eeguu qofaa malee ilmi namaa nan dhibu ilma namaa sumaaf hin dhiisee ofirraa eeguu sin dhaqqabu gubbaa malee keessaan nan geenye ati kan keessa quba qabu mi'eessuuf addeessuun si biraa namni urgaaf ajaas nan dhibu siin gahee si cinaan fiigu yoo abbaan beekuu baate ofii si wajjin hariiroo uummanaan gara fuulduraatti na ofii hulaa milkii natti hin cuufini yaa rahmaan narraa banii qulfii akka waan sirriidhaa hojjedhe boruutee jaalaa bahu gaafii akka waan sirriidhaa hojjedhe boruutee jaalaa bahu gaafii. Kennaa kan kee osoon barreesse dandeettiin koo waasin ibsitu akka nama mugaatiin qabdu argaa tantee narraa leebsitu laafina imaanaan an qabu jabeenya kee kan naaf cimsitu osoon hogguu dangaa kee darbu naaf obsuudhaan kan na tiksitu jireenya koo guutuu si faarsuuf yaa rabbii koo maaluu singitu umrii too guutuu yaa khaaliqii si faarsus faarute waan fitu sirraa fagaadhullee atimmoo akka namaa waan hin darbitu jaalallatee min abdaa balii akka afaan koo si faarsitu jaalala kee min abdaa balii akka afaan koo si faarsitu yaa rabbii koo hunda danda'u hulaa kee duraa yoomuun ka'u hangaan hojii kootii wal ga'u hangaan qabrii kootii wal ga'u Aangoo isaatiin nama zallame boodigaardiidhaan hin eegamu yeroo boodaan dulloomee du'e biyyee keessaatti hin awwaalamu waan hojjate irraa gaafatamuuf ofiif kaasaa malee hin kaafamu hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan kophaa gabbaaramu hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan kophaa gabbaaramu. Uumamu kiyyahu dursitee anaaf humtee waan rizqiitiyaa ayyoomillee yaa rabbii kankoo waa hundaafuu barsittiiniyyaa ilmi namaa hin amaanamu sirraa nyaatee sidiraatiyaan atummayyoo harkana qabdee bakkii hundi naaf taha biyyaa yaa jaalallee yerootti siqaan amalli isaa hin jijjiiramne mina qabii abbaa rahmataa akkan sirraa hin micciiramne haajaatii ni beeyta rabbii taniin ammaas ol sitti kanne
ilmi namaa waamantiin qabu si qofaatu darbee nan ganne ilmi namaa waamantiin qabu si qofaatu darbee nan ganne jireenyi koo durii hangarraa rahmata kee qofaan naaf tole imimmaan koo sinarraa haqee yeroo namni darbee naan lole shukrii teetiif yaa hamiid kiyyaa faaruu teedhii seekaan hin olle na taasisi yaa kariim kiyyaa rabbii gaarii gaariirraa colle hangaan jiru narraa jaallatte jiraachuudhaan bara hawwii qabaa argaa jiru sumaan tolfadhe rakkoo hamtuuf yoomiin si dhabaa araaramaa kan keenaaf qoodi gaafas toleen gara kee dabaa dhidhiibbaa keetu na fayyise gaafaan dhufe an qalbii cabaan dhidhiibbaa keetu na fayyise gaafaan dhufe an qalbii cabaan Angusaatiin nama zallame boodigaardiidhaan hin eegamu jiruu boodaan dulloome du'e biyyee keessaatti hin awwaalamu waan hojjeteerraa gaafatamuuf ofiif kaasaa malee kaafamu hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan qophaa gabbaaramu hojiileen isaa hundi raajii kanaaf kan qophaa gabbaaramu.